Biyya teenya jiru karaa ooba. Baay'ate sosobaan baay'ate biyya biyya terra wadabaan si baafti. Kam bitannee waan karaa. Tokko. Egaa. Maal ta'a? Gaafa gortee biraa kiyya tokko abdii jedheen. Boo gizee kun tanaaf akka michi kuteeti deem barbaadu. Aboo ani afaan Amaaraan beeku bara afaan Oromootti natti maqan. Bakka gamma kee nurraa deemu naasira kanatti jenne bakka manna nurra deemu. Bari Kana jira. afaan afaan Oromoo yoo naa gosa naa wayyaa gaa duuba ani gizee bakka kana iddoo waan hin ta'eef maal ittiin isa. Afaan maaliin dubbachaa? Aboo kun hattuu gamoo. Boo Mootiin. obboleeyyiin nama barbaadan. Afaan maaliin si dubbachaa? Afaan kun Oromootti natti taataa qadu. Itti qalannee biraa. Kamni afaan Oromootis dubbachaa jiraami? Gizee bakka sana gaa hin beeku waan ta'eef ija barra dhiifama gaa yoon isin Itti dhaladhee itti guddannoo tana gaa deemu kutti meemmas. Deem barbaadde duwwaa hattuu fakkaatti. Wana gamtee ture. Hayyee gara kiran qabu walitti deebinumaa. Aboo qabata. Hai. Gaayii jennaan. Aboo kuni. Aboo maaliif fuudhamte irra kiisha kaachuudha aboo. Hai deebi'ee boo kuno. Boo Deebi'ee. mucaan agarree daantii na kaa mucaa nagarree. Aboo maal ta'e? Aboo gizee reefu karaa isin itti uute sin jenneera. Jara keenya gizeen tuni bara afaan keenya miti bara Eenyu duba? afaan Amaaraati. Gizee bakka bicha. Ati waan itti dhalanne itti guddanne arraan tana hangammaa as geenye ati arraan tana kaatee gizee bakka namaan namaatti nuun jetta. Egaa maal rakkina qaba duuba yoo keenya hin ta'in numa qulqulleeffachuudha afaan guddifachuun biratti nu numarraa eegama. Ayyee keenya mee mee nu himi gaa. Isin silaa Oromoodhaa mi? Ee Oromoo. Ee fakkeenya amalli afaanii torbaa jira. Afaan seera mataa isaa qaba. Ni baratama. Mallattoodha. Akka feetedha. Afaan kamiyyuu wal qixa. Ni liqeeffata. Walakki barsiisaa miti. Mee rabbuudhaan nu himu dhab. Ayyee. Isa saniif gaa. Inni isin jettan kun liqeeffanna akka hin jenne afaan Oromoo itti guddaa qaba. Bakka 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 gizee sana ni gaha. Afaan Oromoo guutuu jiraachuu. Isa saniifuu gaa inni kun liqeeffannaas miti. Wal qabsiisuus miti. Isa saniif afaan keenya du'u jira. Ajjeesu jirtan. Kanaafuu inni kun irraan barbaachisu dhiifama yoo isin balleessillee gaa. Ay gaa nuti duraan hin beeknuuf gaa yoonii fi afaan gizee fi bakka annaa keenya miti jaames gaa yoonii fi afaan Oromoo taanaan baratamuudhaaf barachuudhaaf qophiidha gaa nuti. Afaan mallattoo jennee maqa. Nuti erga Oromoo taane eenyummaan keenyaan boonu qabna. Eenyummaa keenya immoo lafatti darbuu hin qabnu. Kan namaa dilluu hin qabnu. Wal taatanii nuti inni Mee wal rabbuu. beektamu. Booda tole hawwata mataan jabaatiin qaba. Waan dhugaa takka yoonii fi si himan waan irraa fudhatteetuma Maal kan biraa birattis Akkam deema? mirkaneeffachuudhaaf Biyyi kam deema? itti sossobe. Mee gizeen san Bakka gizeedha. As booda. as booda As booda. Bakka bakkaadha. Ni gaha. ni gaha. Bakka bichaa immoo qofa. Ayyee gizee sana booda ittiin deebi'u. Ah, duruun dhufte. Ittiin deebi'uudha. Yaa mana na seente isaan baati du'a. Rakkina hin qabu rakkina hin qabu xiqquma xiqqoon qulqulleeffachaa deeman rakkina hin qabu. Yaa mana na seente isaan baati duruun jeelaadha. Beeku waan hundinuu dura waan sana erga yoo beeyte osoo beeytu immoo yoo itti fayyadamte kan taate rakkoo garuu immoo erga barte Gizee. irraa jijjiirama qabdaa jechuudha itti fayyadamte. Aboo dhugattu wanni tuni bakka biraarraa seente immoo. Ee bar jabbar jaraa fide bar. Eeysaa? Eh? Aboo warra magaalaa tiyyeetiin itti yeroon dureedhaa irraa gabbuu fidaa bara. Ari sun dogoggora keenya garaa inni sun. Ni gaha. Ni gaha maatti? Yaaluma bakka gizeedha. Ayyee. Yeroo Yeroo ganaan as booda as booda. baqqaan ni gaha. Aboo mee rabbuu takka takka ni qabadha. Rabbuu hin baay'isu jira. Bakka bakka san maatti? Bakki baqqaa ni gaha. Ni gaha. Ni gaha ni gaha. Gizee Yeroo yeroo yeroo. Aboo silaa ni barreeffannaa gubbaan kun bilbila kan ni fuudha. Aboo mee bilbiluun hin baasin rabbuu. Aboo lakki ani mamina jara keenya bu'e. Amma mee rabboo tanaa hin qabanne bakka gizee ni gaha. Yeroo yeroo Bakka yeroodha. bakka gizee yeroo Yeroo. Ayyee baqqaan bakkaan ni gaha. ni gaha. Ganaan as booda asiichi. As as booda ni gaha. Abootun afaan jabaatti immoo. Eh? Ni jajjabaatti. Xiqquma xiqqoon qabata rakkina hin qabu sani. Ayyee rakkoo qabu san xiqqoo xiqqoo ni. Isa saniif egaa waan keenya guddisuudhaaf Ayyee. Eenyummaa. Biyyi teenyaas gaa Itoophiyaa guddittii faayichaa turte. Inni sun dogoggora qabu. Itoophiyaan deengatti dhuftee irratti ijaaramte malee waan duraan lafa jiraate miti. Oromiyaa dura jira. Eh? Oromiyaa dura jira. Oo Itoophiyaan biyya teenyaa Ee teenyaa miti Itoophiyaan. akkamitti teenyaa? Oromiyaa teenya. Oo kun moo Awoo awoo warra mootummaa akkamii rabbi na fide uummata. Aboo iddoo ta'e kai. Kai. Harameen gaa. oo kai beekaa. Gurbaa sanaan barbaadde. Lakki lakki inni hiriyaa kooti gaa inni anaaf inni waan inni barbaaduuf anaaf beeka. Bilbila ni qaba. Ee ni qabe. Itoophiyaan biyya teenya. Itoophiyaan biyya teenyaa miti. Eh? Itoophiyaan biyya Akkamitti teenya. biyya teenyaa? Biyyi teenya Oromiyaa. Eessaa dhufne? Eessaa dhufte? Oromiyaa dhufne. Oromiyaa. Ati Oromoodhaan? Nuti Itoophiyaarraa dhufne. Nuti Itoophiyaarraa dhufne. Ati Oromoodhaan? Eh? Erga Oromoo taate biyyi teetis Oromiyaa. Eh? Mee naas hin jee mee mee mee. Mee Oromiyaan eessa jirti? Woi. Aboo Kabajaan baay'atte sossobaan baay'atte biyya biyya.